Hundi keessan beektan jechaadha. Egaa lakkoofsa Sumayyaa qabna turre garuu zarraa fudhannee jirra. Lakkoofsa Sumayyaa kana eenyuuf kennine? Xabaqittiidhaaf kennine. Xabaqittiin immoo ishee argitee waan ta'u hunda itti haasofte. Sumayyaan akkuma dhattee maaliif na barbaadde jettee? Kan sababa dhimma guddaafis barbaade. Kanaaf booda Sa'iidoon ijoollee isaa arkuu akka danda'u mana murtii si gaafannaa jenne. Nalagee qaama sirriitti. Kanaaf iyyuu anaaf hayyuu Sumayyaa akka mana What's up? Welcome to back Hilax to filannoo keessan akka ta'u abdiin qabaa warroonni viidiyoo kana jaalatan hanga dhumaatti like gochuun hin dagatinaa. Ani qaxaleen keessan dhufee jira harramaa dhufee viidiyoo crazy ta'e qabadhee dhufee jira isinis hanga dhumaatti ilaaltanii akka yaada keessan itti kennitan qaba. Maaliif cal jettanii darbuun duratti yaada keessan kennaa wanta nama barsiisus ta'uu danda'a. Ani akkuma argaa jirtan kana uffata aadaa shambaa jedhee dhufee jira. Yeroo tokko yaa'u akkana uffachuun nama barbaachisa ijaada. Yeroo hunda uffata makaawwan godhachuurra uffata aadaa ofillee itti agarsiisuun hin barbaachisa jechuudha. Qaxaleen keessan akkuma irraa bareedu laala. Qaxaleen qashtiin gurbaan qashtiin keessan kana isin jajjabeessaa Hilax yeroo hunda jira harramaa dhufee viidiyoo baay'ee ajaa'ibaa. Maaliif viidiyoo kana wanti har'a qabadhee fi yeroo tokko baay'ee jireenya kanan dura ቪዲዮ ካን ላለው ልታሪኝ ልታሰራለው ምን አድርጌ በምንም መንገድ እኔ ልታሰር አልችልም ምክንያቱም ምንም ነገር ሳይደረግ ህግ ዝም ብሎ ሰውን አንጠልጥሎ ወስዶ ካጠፋው ከህግ በላይ አይደለም ታሰራለው ግን አላጠፋውም እኔና አንቺ ያደረግንበት እንትን ያልንበት አካሄድ አሁን ሰው በጣም ደስ ያላት እዛ ሰው ሀገር እስር ቤት ስለነበረች እኔም ደግሞ እዚህ እስር ቤት ስለነበርኩ እኔ እንደታሰርኩኝ እሷም ተቀመሰው ነው እኔ ባልሽን አልቀማው እኔ ያንቺ ባል አልጀነጀንኩኝ እኔ ሰው ባል አልቀማው አልታሰርም እኔ ጭራሽ እንደ ሀዊ አይነት ሴት እኔ ልታሳስረኝ ሀዊና አያንቱ እኔ ሊያሳስሩኝ እንደው ሌላ ሰው እንኳን ቢያሳስረኝ እንደው እነሱ ቢያሳስሩኝ እኔ ከእስር ቤት ራሱ አልወጣም ሁለቱ ቢያሳስሩኝ ከእስር ቤት ራሱ tole har'a maal jechuudha ana yeroo tokko beektaa jireenyi nama tokko abjuu natti fakkaata dhugaa fakkeenyaaf yeroo baay'ee Saayidoo kan nan hordofa jireenyi isaa kun bakka abjuu yarte wanti bakka diraamaa wayii natti fakkaata maaliif inta kana baqa maaliif yeroo baay'ee duraa maal jedha yeroo kutaa 9 kutaa 8 barannu maal jedha turani dhiirri tokko dubartii 9 dhiirri tokko dubartii 9 jedhamaa ture. Jechuun akkuma fakkeenya oduma keessa dhagaa turre waan san. Amma garuu dhugaa ta'aa gara hojiitti hiikamaa jira jechuudha. Kun maaliif ta'a? Naaf hin galle maaliif akkas ta'a? Bakka ati geette dubartoonni bakka ofii of kaa'an yoo ati ofii gatii kan kee xiqqeessite gatii kan kee beekuu qabda laa. Gatii kan kee beekuun foormulaa sin barbaachisu bara. Foormulaa kamiyyuu sin barbaachisu gatii kan kee beekuun. Of beekuun gatii kan keessin barbaachisu. Kanaaf ati maal gochuu qabdu? Dubartoonni bakka hundatti argamuun barbaachisu. Bakka hundatti namni argamee gatiin isaa hin salphataa jechuudha. Dhiira takkatti dhiirni dhabamne dhiirri bakka hunda jira. Maaliif safuuf cabsitan? Maaliif kana hunda kaguutan? Ana dhugaa isinitti ufi ana yeroo viidiyoo Saayidoo kana ilaalu abjuu natti fakkaata. Wanti abjuu abdiin fakkaata maaliif dubartii dhiira tokko irratti dubartoonni akkasuma nyaachuu kuni bar wanta gurraa'illee dhagamu baay'ee inni qarshii qabaachuu danda'a qarshii isaatiif akka barbaadu yoo taatanii maatiin maan keessa maali isin jedha dubartoota hawwi amma mucayyoo bareedduu akkana fakkaatan mucayyoo midhaagdu mucayyoo bareedduu dumbusbushatan mucaytii qashtii sana fakkaatan maaliif namicha malaaxaa kana bira siise maal namicha malaaxaa maal dirqama dhiirri dubartii fuudhuudhaaf malaaxaa ta'uu qabna. Yeroo dhiyoon ansi malaaxaa ta'a jechuudha. Yoo akkas ta'e jechuudha. Malaaxaa ta'uu qaba barbaachisa ta'e nus malaaxaa ta'ana jechuudha. Akkuma wanti dhorku hin jiru. Hordoftoota keenya baay'ee nama yeroo baay'ee na ajaa'iba. Abjuu natti fakkaata. Wanta barumsuu yaalalla. Indee kunis Saayidoo maali? Wanti addaa jiru maali? Icciitiin addaa jiru maali Saayidoo irra kan jiru? Icciita sannuu himuu dandeessanii dubartoonni. Ayyuun isa biraa baasee achi sagagalte deebite.
itti aansee mucayyoontu maqaasii imaana jedhamu maqaashii hin beeku maqaashii eenyudha maal eenyu akka taate hin beeku hawwii san hin beeka yeroo hawwii hin beeka irratti haati tan jalqabaan jirti Sumayyaan ergaa hadha akkuma viidiyoo irraa argitan kana baatee አሳስራለሁ ምናምን እንዲህ አደርጋለሁ ህግ እንቀርባለን ከኛ ህይወት ጋር ምን አገናኘ? ከኛ ህይወት ጋር ምን አገናኘ? ሱመያ አንቺ ወሬ ያንቺ ምናምን ጨዋት ከኛ ህይወት ጋር ምን አገናኘ? በቃ እኛ የምንፈልገው እንደዛ አይደለም። አርፌሽ ቤትሽን ቁጭ በይ፣ አርፌሽ በቃ ልጅሽን አሳድጊው። በቃ ተይው። አንቺ ምንድነው ድሮ እኮ እየደገፍሽ ያንቺ ድጋፍ ላይ እኛ እንደግፍሻለን ድሮ። አሁን በቃ አበዛሽ አንቺ። አይኔ አንዴ እጅ ሰበሩ ለምን አናትሽን ሶስት ቦታ አይካፍል? ምን አገባን እኛ ከኛ ህይወት ጋር ይገናኝ አይገናኝ? ወዮ በቃ የት ሄደን የእናንተ ጆሮ በቃ ወይም እንደዚህ ኤርፎን አርግተን እንሂድ፣ ወይም ለእናንተ ብለህ እንደዚህ ኤርፎን ደቅነን እንሂድ። ለእናንተ ስለ የት እንሂድ? በቃ እንዴ ከኛ ህይወት ጋር ምን አገናኝ? አርፌሽ ቁጭ በይ በቃ ቤትሽ። ምንድነው አዩ እንደዚህ ያረግች ሀዊ እንደዚህ በቃ አንቺ ጨርሰሻል፣ ልጅ ወልደሻል። በቃ ስሜቴ አልቋል። በቃ ስሜትሽ አልቋል። ቼ በቃ እነዚህ ገና ወጣጤ ናቸው። በቃ ተያቸው፣ ችግር የለም። ሰውየው በቃ የሆነ እንትን አለ ወይም ምስጢሩን ንገረን። እኛ ምስጢር መስማት እንፈልጋለን። የሳይዶ ምስጢር ምንድነው? እኛም እንደሱ እንሆናለን። ወይም ያ ሌላ ነገር ስራ ላይ ጎበስ ነው። ለምንድን ነው ሴቶቹ እንደዚህ የሚከቡት? ቆጥሬ አልጨርስም። የሱ ቺኮቹን ቤዛ፣ አዩ፣ ሀዊ፣ ኢማን፣ ሮዛ ማንሽ ሌላ የሆነች ነበረች ድሮ። ከዛ ሱመያ ምንድነው 6 እና ቪዲዮ ካላለው ልታደም ነው ሁንዲ ኬኛ waa'ee kee wanta guddaa wanta barbaachisaadha. እና waa'ee kee Awwiin isin alla waan awwiin sin jettu dhageenya. waan ammattanii bultanii amma solaan mattuu kana. እና Sayyidoo kan dhufee ganama kanaan kaniif kaashaa dhufeef waa'ee kee na yaachisee dhufee jechaadha. Wanta itti dhamaatee waggaa hedduu dhabdee argachuu hin dandeenye takka siif argannee jirra. Inni immoo maal hojjette inni kun wanta guddaadha, wanta akkasuma himamuu miti. Garuu sitti rakkoo hin qabu. Jalqaba irratti waadaa kana siiftuun barbaada. Waadaa kana siiftuun barbaada. Waadichi immoo maal hojjette wanta kana erga sitti mee booda akkanas jiraadhuuf naaf eeyyamta. Dhugaa? Tole. Yoo ta'e yookiin naaf irramii yookiin immoo waadaa naa gali. Yookiin na kakadhu yookaan immoo firmaa naaf. በቃ ተይው አንቺ። እኔ አሁን ምለው ነገር ጠፋብኝ። ምንድነው ምን ላወራሽ? የኔ ቪዲዮ የምታይ ከሆነ ሱሚቲ ሱምሱመ ነገር ነሽ አንቺ። በቃ ልጅሽን አሳድጊ። በቃ ይበቃሻል። ምንድነው እኔ እኮ ቆንጅና አለሽ፣ እንደ ሰው ቆንጆ ነሽ። በቃ መልክ አለሽ አይደል? ተይው በቃ ተይው በቃ አንቺ ምን አስለፋ? በቃ ተይና እርገፍ ብለሽ ራስሽ በቃ አንከባክቢ። ሳይዱን ተይው። እሱ በቃ ፈልጎ የፈለገ ማድረግ ይችላል። kana በቃ jireenya keenya wajjin wanta walitti waliin simne maaliif nu keessa oofta? Nu barbaannu bakka. Maaliif hin beektu dubartoonni uf beekaa please. Uf beekaa. Maal akka taatan bakka ufuma gatii keessa of gadi buusina. Gatii dubartoota arrabsiisina. Haadha keessan kabajaa, abbaa keessan kabajaa. Maal minde wanti simmeetiin keessa adda wanta ibidda isinitti naqamu waraqee isinitti buusanii ወይም ምጥብጣ ስንት ገዲ ነቀኔቲ አዩ መራቱዳ ሀቢ መራት ምን ማለት ወይነት ማን ራይነ ኩን ሆነ ምቺ ሳይዱን ናሉ ጂኒሳ አረፈንታው ንንገው በቃ አነ በቃ ነዲቤ ጅሮ እንደ በቃ አብጁ ወይነት ተፈካታ የሰራ ወልቱም ትይሮ ተኮ ወልቱም ተል ገረፍቲ ይሄ ማለት የሰው ሳምቲ እንስ ሲቱማ አዳ ቦደተፋ ድራ ፋዘሪን ከኛ ይሮ ያ አደርን ከኛ ባይንቱ ሩቁቱ ማዘሪ በቃ ወልቱ ማኒ አኩመ ሰንጅቹ ዳኩ አንዲ አዳ በ21 ክፍለ ዘመን ውስጥ እንደዚህ አይነት ሴት ማግኘት ራስ
በጣም ውርደት እኮ ነው ውርደት። በዚህ ጊዜ በሰለጠነ ዘመን ስልጣኔ በዚህ ዘመን ሴት ልጅ እንደዛ ራሷን ራስ አርካሽ ሆና እንደዚህ መገኘቱን ነው። እሺ ቪዲዮን ገዲፍኔ ቪዲዮ ካና ንቱ ወራቤ አከምተር ጎደ በሲ ገዲስ እኮ እሺ ቪዲዮን ገዲፍኔ ጠበቅቴን ሞ እሺ አርጊቴ ዋንተ ወንደታሶፍቲ ሱመያን akkuma dhattee maaliif na barbaadde jettee kan sabar dhima guddaaf si barbaade kanaaf booda Sa'idoon ijoollee isaa arkuu akka danda'u mana murtii si gaafannaa jennee nalage qaama sirriitti kanaaf iyyuu aanaaf hayyuu tole dhaamsi ani hawwii qabu maalidha hawwii ati bareedduu kana mucayyoo dhaagduu fiddeen qubne kan maalumatti mucaa malaaxaa kanas rakkiseeti hin dhiiftu arra fiitaa baqa imaan misan bilbila ishee osoo argee in gorsa ture imaan tasgabbooftuu simboo qabeetti garuu rakkinni hin qabdi rakkinni ishii maalidha maaltu isa mucaa akka inni haadha mana qabuun beetti Sumayyaa haadha manaa isaa kabee hin beetti ana ka gaafii natti ta'e jechuudha mee namoonni akka iyya gaafii isitti yoo jiraattan Sumayyaan akka haadha manaa Saayidoo ta'e hin beekti. Ayyuun akka kan isa taate isaa ol dhabanii wal bira deeman hin beekti. Hawwiin tullee akka dhufteetti xanqafamte hin beekti. Imaanaa tana maalumatti imaanaa rabbi imaanaa sirraa haa kaasuti. Ati maaliif hin kabajjitu suuwwan kabajaa dhabdeetti. Ati maaliif kabajaa kan ofirran keettu. Hojiin maaliti bakka dhiirra dhabame nuti dhiiraa barra ofirraa qabna nuti kun akkasuma rarraafni deemna. Dhiirri rarraasee deemu baay'eetu jira maaliif wanta addaa qabamu. Hojiin isaa maalidha? Wanti naan gallisa. Hojimmaan isaa maalidha? Yaa jirana kana kuni be ani bakka wanti dhibee kana keessa maaliifi barumsa akkamii dubartoota kaawwan barumsa akkamii ama dubartiin biraan isa ilaaltee maaltu jira Saayidoo kana maaltu qaba isa ilaalee deema. Dubartoonni biraa turis bara jalqaba hawwiinoo fin jettee yoona nagar wanti qammasee jirti akkas si godha maaliin akkasii hin ta'u. Hintau hawwi hintau sirreeffadhotis of tasgabbeessi aadaa safuu aadaa kanke maatii kanke ilaali of tasgabbeetti namni si ilaalu maal sin jedha gadi baatee akkas ta'uun kanke dubartiin of xiqqeessitee maali kana hunda maali mee maal irraa baranna kanarra tole mee laaloo litti adeemnu viidiyoo kana viidiyoo dhumaa kana sinis hanga dhumaa obsaan dhaggeeffadha ምናምን መሰላችሁ ከእስር ቤት የወጣሁት እና ምንድነው ሰይድ ጠበቃ ልኮብኝ ታስሬ ነበር አሳስረውኝ ምናምን ነበርና በስንት መከራ ነው የወጣሁት ያው አሁን እዚህ መጣሁ ማለት ነው ዝሮ ተመልሼ እና እንግዲህ እነ ሰይድ እንደዚህ ብለው ለቀው እኔ እስከምሰራ እንዴት እንደቸኮልኩኝ ማለት ነው ለማንኛውም መቼም አታሳስሩኝም ለማለት ያክል ነው እስቲ ቆይ ግን አንድ ጓደኛዬ ፕራንክ አድርጋኝ ነበር በሱ ቪዲዮ ነው የሰሩት ማለት ነው እስኪ ቪዲዮ ላሳያችሁ መጀመሪያና አብራራላችሁ ቶሎ hordoftoota daawwattoota keenya akkuma dhaggeeffattan kana isinis viidiyoo kana yoo jaallattan waan biraa qabadhee isin dhufa kanatti aansuudhaan waan bashannansiisoo qabadhee isin dhufa isinis yoo qophii kiyya kana jaallattan ta'e laayik gochuun dagatina warroonni yuutuubii kanaaf haaraa taatan haayiluutuub sabskiraayib godhaatti filannoo keessa isin haa ta'u haayilaaks qaxaleen keessa yeroo hunda isin wajjin jira akkana jaallattan abdiin qaba ani jaalatamaadha nama biratti nan jaalatama waan ta'eef isin jaaladha isin kabaja Hilex yeah Hailutuube subscribe let's go Hilex boom boom fayyaana ta'a